akkam jirtu daawwattoota keenna kun miidiyaa walabummaa oromiyaati qophiin keenna kar'aa amma jalqabaa haga xumura qophii keennaa akka nu waliin turtaniin affeerraa keenna miidiyaa kanallee laalaa daawwadhaa hawadhaa jaaladhaatii walii dabarsaa akka miidiyaan kun guddatu nu gargaara qophii keenna kar'aatiin oromoon eessaa kaanee as geenne birmadummaa irraa gabrummaa akkamitti geenne ka jedhu oromoon bilisummaan sirna gadaatiin jiraataa ture akkamitti har'a rakkoo akkanaa kana keessa gale ka jedhu laaluuf deemna kanammoo laaluuf keessummoota lama affeeree keessummoonni kunillee obbo Leenjisoo Horooti fi obbo Libaan Waaqoo na biratti argamanii obbo Leenjisoo obbo Libaan baga nagaan gara miidiyaa walabummaa oromiyaa dhuftan isiniin jedha. Hayyee gara marii kennaa seennaa akkuma mata duree kanarraa argitaniitiin jettan eessaa kaanee as geenne birmadummarraa gabrummaa ka jedhu kana laallaa mee oromoon akkuma hubannoo ta'uuf oromoon akkamitti jiraataa ture ummata akkamii ture biyyi inni irra jiraataa turellee eessaa biyya isaa ta'e irra jiraatu san irratti akkamitti akka jiraataa ture mee of duuba deebineetiin haa laallu akka jedhamutti kaa oromoon sirna ofiitiin sirna dimokiraasii qabuun uf bulcha nagaan uf bulcha jedhameetiin dubbatamaa ture kana mee akkamitti har'a kunoo sirni dimokiraasii sun hin jiru ufiin bulchu nama biraatti bulchaa jira lafti isaa nama biraa harka jirti abbaa biyyummaa harkaan qabu. Akkamitti ta'e mee of duuba deemneetiin haa laallu obbo Libaan mee sirraa jalqaba. Horii bulee Oromoon dhugaadha durii ofiin of bulchaa yoo Oromoon ofiin of bulchi jennu akkanumatti akka namni tokko warra ofii bulchu osoo hin ta'inu akkuma isaasitti akkitti bulu qaba. Akka inni itti bulu kun seer gadaatiin bula. Ikoonoomikiin inni ikoonoomiin inni irratti beezdii ta'e yookaan ikoonoomiin inni harka qabu eerlii deeyis gara jalqabaa gula horii horsiisaa horii guddaa qaba dureessa. Sirni gadaa keessatti sirni gadaatiin bulaa sirni gadaa kasaa kuni sirni namni miidhuu miti sirna wanni cufti aadaa qabdu wanni cufti waan isii pirootektii godha waan isii tissa qabdu bulchiinsa oromoo keessatti mukilleen aadaa qaba xuxiin aadaa qabdi sadeenaa namni angaalaa re'ee. Loon aadaa qabanii, farda gaangeen aadaa qabdi, dubartiin aadaa qabdi, oolinool walumaa galteetiin Oromoon aadaa ittiin bulu qaba. Fakkeenya yoo fudhanneetiin jenna aadaa Oromoo keessatti muku guddaa tokko akkanuma lafa kaa'anii hin muran namni horii horsiifatu dallaa ijaarrata, dallaa ijaarratu muku mura. Muku guddaa hin muru Oromoon. Wanni muku guddaa murreef maali? Unexplained environmental awareness qaba jechuudha. Muki kun qilleensa akka inni fidu, akka inni bokkaa fidu beekaa. Kanaaf muka guddaa akkuma argi hin muru. Loollee yoo bisaan obaaseetiin jedhu kamitti dur dhugaa kamitti eegee dhugaa beekaa hawwichi loon elmatanii loon namii aanan elmatee keessa dhugu loon cuf duratti yabbii waliin dhugaa kun seerisaati achiin duubatti sangoolee dhuga gu'eessa dhuga duraasee ammoo. Loon aananiiti dhuga. Tun seer Oromoon itti wal bulchu. Bisaanillee yoo lafa galaaniin jirru yoo qubateetiin jedhu bisaanillee akka itti dhugu qaba. Marroon dhugaa
guyyaa tokko herreeganii guyyaa kan ebelfaa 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 dhugaa guyyaa kaanillee ebelfaa dhugaa. Namuu guyyaan inni bisaan obaafatu yookaan dhabsuun irra marti yoo namni ittiin gobbatin yookaan limaan limaan irra marti yookaan sadeeniin irra marti akkanaan bisaallee wal gololcheetiin seeraan wal bulcha. Dubrallee dubra fakkeenyaa fi baradhaa kana dubartinuu aadaan isii baddeerti durii dubartii hagi fuudhanii mana warraatii hin bahin akkilimi dhiiraatiin lakkaa'amti. Namni tokko akkanuma diidaa ka'eetiin dubra omarg hin tolchuu yookaan ammoo akkumarg waan jedhuun namni fuudha dubbifachuu fedhullee karaa jaarroleetiin dubbifata nadheen uwwooleetiin dubbifata ulfinni guddaa wal ulfeessani jira. Oromoon ammallee karaa biraatiin wanni akkinni waliin jiraachaa ture wal sodaata. Waa wal sodaatuuf qabu. Maalii fi koominiitiin kun koominiitii waltidhaa waan ta'eef inni tokko tokko malee hin jiraatu kophaa fi jiraachuu hin danda'u sootanaaf yoo cufayyuu walitti hirkata yoo walitti hirkateet hin jedhu wal kabaja wal ulfeessaa wal sodaata. Oromoon haraa eelaa jedheetiin wal kabaja wal sodaata wal ulfeessa. Intal fuulaatii jedhee bor ilmi kiyyatti dubri gosu sanaa suni fuudha jedheetiin wal ulfeessa wal sodaata. Sodaan isaa tun ammoo sodaa namni humnaan na dhaana na arrabsaan sodaatan aduu hin ta'in ulfinnaaf wal sodaata. Ilamtuu walitti hin dubbatu. Oromoon ilmeen namaa yoo akka hin tahin walii galuu dhabdee harkaan wal geettillee yoo wal loltullee taate aadaa Oromoo keessatti waan qarqabaatiin waliin lolan waraan waltiin fudhatu jechuudha Oromoon. Lammeessoo waan akka bokkuu dullaa jedhan kanaani walillee hin dhaanu. Harka aduun tantuummatii wal dhaana yoo wal dhaanillee. Yoonni akkan ol harka ol fudhateeti rifeensi bobaa mul'atellee nyaaphitti rifeensi bobaa agarsiisee jedhe seer itti muranii nama rifeensi bobaa nama agarsiisee seer itti muraniitiin adabaniin jira. Seer kanaan wal adabeetiin wal bulcha Oromoon gaafa aadaa isaati jiru. Gadaan tun ammoo akka gadaa akka nugusatan waggaa dhibbaa walirri hin taa'anii waggaa saddeetitti wal jijjiiranii gogeessa jira. Gogeessa jechuun is a group jechuudha. Amma fakkeenyaaf lafa gadaan eeggattaan takka Boorana sana gogeessi shan jira paartii shan jira jechuudha. Paartiin shanan tun waggaa saddeetitti abbaan marroon geette angootti ol baha. Angoo tanallee akkanuma lafa ka'aniitiin horii qabeennaan yookaan waan tokko hin argatan kadhatanii ilmi kiyya adulaa fiixee naa tolchaa jedhanii qaalluu kadhatanii gos bal'oo kadhatanii akkasiin wal bulcha. It's all over. Tun booran callaa keessa hin ta'in arsiileen akkasiin wal kabajee wal bulcha. Shawaan akkasiin kabajee wal bulcha. Wallagga akkasiin kabajee wal bulcha. Lafa gadaan itti jirtu cufayyuu ulfinni guddaa qabaa ture Oromoon. Akkuma soosaayitii biraa, akkuma uummati biraa Oromoolleen baakwoord soosaayitii keessaa gara soosaayitii guddataatitti deemaa dhufe. Qabeenyaan illee loon inni durii qabu guddatanii horanii lafa bal'oo barbaadanii lafa bal'oo sana marraab isaan ittiin barbaadanii akkasii waan qubatuu fi seer kanaan deemaa ture. Yoo seer kanaan deemu Oromoo yoo godaanullee yoo fakki tokko qubatullee akkanuma lafaa ka'eetiin namni ka'eetiin hin godaanu ollaan mari'ate. Lafa marraa bisaan jiran aadaa isaa ilaalee akkasiin marii malee waan cufayyuu waan itti walii galan malee aadaa Oromoo keessatti wanni itti walii hin galin
hintaatto kolleen akkanami tokko irreeqaba jedheetiin nam ciqilcheetiin ciqilee isaatiin nam gaqqabeetiin namuuf jala bulchu kana aadaa oromoo hin qabu. Oromoo yoo namni waballeessallee waan dhibidhiis jechi tokko jiru ka waraanii isa dhiigi qabullee jedha oromoon waan kan maaf taatee maaf gootee walii qaba. Gaafatu malee waan namni balleessu waan inni balleessee gaafatu malee yoo gaafatellee adoo hammeen iddoo hin jiraanne karaa nagaatiin qoree laalee nagaa buusee rakkoo buusee araarsee wallaal fudhachiisee karaa mataa walii baasee akkasii wal bulchaa ture. Deemee Oromoon gami tokko cufisaatii miti gami tokko qotee bulaa ta'uu jalqabe. Yoo qotee bulaa ta'uu jalqabe kana isa kilaas soosaayitii ammatan. Duri propertii loonii amma propertii laftaateetu. Tani keessatti ka hojjetu jira ka hojjechiisa jira. Isleef soosaayitii illee eeraa tokko tokko keessatti fakkeenyaaf taakki Jimmaa tanfaa, taakka Wallaggaa tanfaa, taakki Shawaa tanfaa soosaayitii tan keessatti isleef owning soosaayitiin yoo dhalattu kilaasii dhalataa jechuudha. Obboliba mee gara sittiin dhufna jijjiiramaattiin dhufna duramee akkamitti akka ture Oromoon akkam akka ture sanuma laalla. Leenji somee gara keetitti deebi'a. Bara duraanii san kunoo faranjoonni olii gad deemtetiin Oromoo faa warri kunoo imala deemtutuun Oromoon faa argiti yoo Oromoo argitu Oromoon akkana jetteetiin himti. Imaltuun faranjii tokko Oromoo bara tokko uummata gammachuu qabu uumama jedheetiin barreesse tokko jiramee isa dubbisaa sanirratti wanni inni jedhe kun dhugaadha moo akka inni jedhe kana jiraataa jira moo ka jedhullee himee hin laalla maal jedhe namichi kuni waan ofii arge hime faranjichi sun bara san Oromoo hime a happy people jedhe. A happy people who go singing to their fields, to a war, and to hunt. They demand so little from life that their freshness and a buoyancy of spirit is never crushed by poverty and a harsh struggle for survival. Oromo akkasitti warra gammachuun jiraatu yoo lola deeman sirbaa yoo midhaan isaanii haamuuf deeman qonnaaf deeman sirbaatiin akkasitti uummata jiraatu uummata gammachuu qabu jedheetiin waan biraa dhiisati ka Oromoon ijoollee ofii yoo lakkoofsa barsiiftu sirbaan lakkoofsa takka lama jedhanii maatimaatiks wannoo kana lakkoofsa barsiiftu tokko kottee harree lama muchaa re'ee homaama jedhanii akkana jedhan kan hunda afaan ingiliziitiin barreessan uummata akkasiitti leenji somee ati akkamitti uummata kana bara duraanii san jireenya isaanii akkam ibsita. Galatoomu bayaan asirratti malee toopikii kana nu geessuu keetiif galata guddaa qabda. Mata jedhu abbaa wooma dibaan jedhe irratti dabaluuf dibaan jira akka jiru ta'eeti. Kan jedhu barbaadu wamaa matiis jettee wal qabata. Sabni Oromoo seenaa isaa keessatti saba walabaa akka ta'e, saba bilisa qabu, saba walabaa, biyya walabaa, abbaa biyyummaa biyya qabu ture. Sabni Oromoo yeroo dheeraa fi jaarroota jaarraa dheeraa fi kanaaf biyya isaa irraa wanti amma isiyyaati jedhaa jirtu kun biyya isaa irraa gammachuun horatee biyya isaa irratti waan amma libaan haase kanarraa saba biyya isaa irraa qabu ture. Sabni kun saba walaba qabu, saba biyya isaa tooyatu, saba sirna gadaatiin ture, sirna addunyaa keessatti warra duraan diimookiraasii uume kaasaa saba Oromoo. Bara Awurooppaan qawwee wal fixu, nugusaan wal fixu, wal lafa irraa haqaa turte, Oromoon sirna gadaatiin sirnaan wal bulchaa ture. Hin yaadattu faranjiin haguma diimookiraasii amma jettee fiddu kana baruma. French Revolution booddaan fe'ee nugusaan wal fixaa turan. Achiin booddallee akkuma suubeettaa lola addunyaa tokkoffaa, lola addunyaa lamaa wal fixiixa isaanii jiran.
Oromoon garuu sirna dimookiraasiitiin wal bulchaa gulachaa biyya isaa to'atee daangaa fi yaa to'ataa biyya ture. Biyya akkasii ture jechuudha. Haa ta'u malee biyya akkasii biyya ubbulchu biyya walabummaa qabuuf abbaa biyyummaa ta'e sani bara jaarraa 18 bara dhuma jaarraa 18ffaa kurmaana 3ffaa irratti gadaan kun kan inni ittiin wal bulchu kun dadhabaa dhufe. Gadaan dadhabaa dhufe jechuun. Gadaa dadhabaa dhufe kanarra kenna fi suuta waan nuuf fida jechuudha. Maaliif gadaa maaliif dadhabe yoo jennellee of gaafatu nurra jira. Gadaan sirna akkamii ture? Gadaan kun akkuma beektanii addunyaa kun sirna lama guguddaan biirra sadii tokko wayiin akka faranii jettutti yuunitarii goofamee wayii mootummaa tokkoomaa kan lammaffaa federaalii ta'e kan sadaffaa konfidereeshinii. Oromoon caasaan inni gadaa ittiin caaseffate konfidereeshinii ture. Maal jechuun yoo mootummaa tokkoome yoo jettu yuunitarii goofamee hundeen isaa mootummaa hundeen aangoon kan bulqu jidduu bulqa. Hundaa isatti to'ata. Mootummaa naannoo isatti to'ata. Federaalii yoo ta'e akkuma nuukuna biyya Ameerikaa jiru arginu kana humni ka sabaati. Mootummaa sabaatti filata. Aangoo konstituushiniin seentiraal goovermentii federaalii fi mootummaa siif kenna. Tokko tokko ittiin bu'u. Biyya ofii waliin naannoo ofii ofiin bulchu biyya waliin bulchu self rule in the shared rule kan jedhuun bulan. Oromoon kanallee qaba. Kan yuunitarii illee konfidireeshinii qaba. Rakkinni konfidireeshinii eessarraa qaba? Seentariin aangoon qabu. Warri aangoo qabu mootummoota naannooti. Mootummoota naannooti aangoo qabu. Murtee tokko irra gahuuf hundi isaanii yoo oolan tokko yoo didi hojiirra oolu. Tokko yoo didi mootummoota kana keessa tokko hojiirra oolu konfidireeshinii jechuudha. Humnan qabu. Ka keessaati humna ka qabu warra alaati jechuudha. Eegaa yoo akkana kana ta'e konfidireeshinii kana jaarraa kana keessatti abbootiin gadaa amma jaarraa warri konfidireeshinii ta'e humna qabu kun kanaannoo abbootiin gadaa abbootiin waraana qaban itti fayyadamuu fi maaliif nugusa ta'u of jijjiirana biyya nugusaa ta'u ka biyyarraa saba irraa fudhatanii ka ofii akka nugusummaa ijaarame jechuudha. Biyya hedduutti yoo akka yaaltan Oromiyaa keessatti biyya hedduutti nugusa dhalate. Fakkeenyaaf naannoo Amara fakkeenyaaf Gibeetti nugusa 5tu dhalate. Wallaggaatti nugusa 6tu dhalate. Iluu Baaboriitti tokko wallu 2 akka 2tti na fakkaata. Kunniin amma gadaa irraa citee gadaan amma Oromiyaan bakka 2tti baate. Biyya gadaan bultuuf biyya sirna mootiitiin bultu jedhu kingidaam kan jedhu. Sirna mootiin bultu dhalate. Rakkinni Oromoo gaafas bakka. Sidhiib amma shidhiibu maaliif rakkinna waan haasaa eessaa kaanee eessa geenye kan jedhuuf waan haasaa arguufi warri nugusa uf godhe kun tokko wal lolaa ture hundu isiitu tokko tokko mo'atuuf kan mo'ate hin gabbarsiisaa kaan yookiin irree irratti godhataa wal lolaa turan. Wallaggaa keessa nugusoonni isaa jimma bakkee hundatti wal lolaa ture yoo akkuma yaadattanu yoo loon keessatti. Mootummoota baay'eetu dhalatee gara Gibee kanatti ka jedhu. Sanillee mootummoota Gibee sanillee wanni kana goonuuf akka namni hubatuu fi seenaa darbeennoo jedhuuf Gibee Kingdom kan jedhamu san Goomaa, Jimmaa, Geeraa kanallee maqaa dhahatu maani itti fufna. Akka ofii wal lolaa turan dubbataa turte ofiif wal waraanaa turan. Achirraa immoo ofirraa ofii wal waraanuu bira taranii immoo warra biraatiin akka wal waraanaa turan. Warra amantii islaamaa fudhatee fi warra amantii fudhatiin Oromoon akka wal waraanaa ture kun akka sababaa dadhabiinsaa ta'etti itti fufe achumaan. Bareeda yoo maqaa jiraadha nuufoonni amma yoo baadhamu fakkeenyaa fi. Jimma naannoo Gibee keessatti nugusoonni fakkeenyaa fi nugusa goomaa akka jedhan dhalate ka duraa isa achi naannoo sanitti bara 1770 keessatti 70tti nugusummaatti jiru jechuudha. Nugusummaatti deemee inni ammoo hanga 1902 ture hanga qabatamaniin booddaa
كون أمو ليمو توري ليمو ليمو توري كايتان أمو ليمو ليمو تي غو ما غيرا شان كان يجيو كاتي تورا إلو بابوريني نوغوزوني ول جيجيرا توراني ول أدو توكو توك دربت أدو توكو دربت هذا ملكي لكل رواتي ملكي ka wala gale hedu nanno hedu gari ditinna gari gugurdan be kamani ka jote eti fe ka bakari eti yetu kuwani le hedu to turu abba hedu ma ka hedu to re jetu jahani sani ku ka oda ni to turu amma kin isani u fi wollo da turu da gite wol wol bo wat wol da to ku to kora mo ti ta u fi wo do turani turani amma o do sa jo kala ka sadafa mo ka jiru tulam tulama ni le rakkinna gani لكن كميغال تولا ما يوعد اسينا ماري نغوسكم اسي وولو نغوسكم اسي وللا غا نغوس اسي نجي ما نغوس اها اديو بوتين غورانا كد تولا ما له نغوس تاو بربادنا ما جيتو كانا وولو دودي غوستي غوسات تي بون جيتو ودو وللا هيري كانا ارغتي اكوالي غوغو دبي ساسا كانا يويا دتني جتني سهيل سلاسين فابا اكاكيون مليليكي ات دولاتو ان رين فتا فدون تاني سامو في تولاتو yero takka yero matokoti meta ti dule kuma nama kuma ibba afuri fi kuma shani yero nama fit hori akaji o fate gal mali go inni du ulmisa kun ka ti ra furate abana miliki la fature hagan hunda woman tane inda bate la fature haga miliki ka miliki faga ut garu amba kan yo de kun hali san amma oromo ni akasi golta ka yima o fille nugo sa deibani gadam bakela ma gadam oromia bakela mabate nugusoni walintani jeenu tulamani le wolloda hire kuni nugusot abash afireken diina afireken de jechu amko mari oromo nama to kumman qabu jechu nanu ufiyu wolloda asirran ka kay kuma yada tani abash anya kuma wolloda tutte vitamino metto yada tutte udrosi yohannisi meliki takle haymanoti turan nanu maka isalle wolgen gachani garu غاف ملك انه تيودروسيني راكن نسان بريتيشي ودي اون تي راكني انا ني بريتيشيني نيابيري ناتشيت بري انديا را ادغ ورانيسا ورانيسا ارافو دي كارادجيسي سي كايتفيدي اتشي كاراي باكي رافيدي يوهانيس انتور يوهانيس كاني رديم بربانيو غاف غاف نامتشي كوندوي غاري اكيت دوي نما غارا كو فاجي ساجدا كوني غيني to study the half is a hagakko tati mi jamapi yo kenago british yo deku kawa inni kara it argisise achi asfide if yohannise if gorana jarte if gorana isa kuma kudalama army moda ay gorana amayati chite basifte basifte fidelte geku gorana kanat fayadame takli haymanoti li moate يوهانيس ميليك اللي مواتي لاتشون غبارات تاكلا غورغيسي تاكلا غورغيس ايه تاكلا غورغيسي تاكلا غورغيسي لاتشو اما مانا اسين بود اما مالتو دالات موياتي اما اني لاتشو موياتي نقصوت اباشا موياتي ايه اوريدي اما ولو موياتي راني جمالي فيوكين بود غماسي غماني اما مالو اني بورو ميدا كايا غورو دره بورو كايا كردات ولكي أسرت يا ما يوحنس مالقول نقصود كان هندا مامي هندي ساني تلفني أجرت ركينا جروفاتي ملك نقص شواعتي كاني مجرى جوجاميتي إني نقص نقصوت حتى أم يوحنس أما نقص نقص حتى كولو إنه إمامي إنه ترى إسحاق راس ميكائيل محمد علي كتور راس ميكائيل جداني ما كي راس ميكائيل جداني كنني في امنا للكلب كي سغل فتنا ما يجو اما تشيمبودا بيا ورانو كولوني ويمي بيا با غربو فاي كولوني غروتي فول فتن جيتو اما يوهانيس اجا هوندا ما لي في ملك اللي كان اسياتي كاين غير ساوس كان اككنو كنني كان باسي فكني في كانني ايه كان اللي اكلت تاكل جورجس اللي كان نايم اكدي غير ديبو غاتي رمال بيقال بيقول ور كولوني فتا نغوسا كتاب غارو نا غبرتو ما نغوسا نغوسا غبرو سا نغوسا نغوسو تا غبرو هيم كولوني فاتو اتيم بو دلولي جكابي لولي درا كان درا جكابي تو رمال تو
ulama nu fi yuwalla u fi de ka wallala tu resan is asabara sayra sadiba fata dan masirati be akata ti lola ni sadiba fata afu makana ba fata akata ti ni bi yakana ti chapsani bi fasadiba fata dan ma yecho tok bi harka kenatu dide harka kenatu dide gabbar dide gurana ni fafa gurana tofu gurana bwatu او بيي انا مامو كاني كدوني دي سودا تشاني ورانك تفيد ارجيتي غوداتي سودا اراني ديكسينت اكارك كلاتو غودو اودولول اي كون امو كان امو غوسان غوسا وليتي بوسوني تشاتشاني اسان مان وونا غودو كهركه كناتي اودو توكا ما كون او فو يو اودو نامين غافا ني هركه كناتي اسا بوكو جيرا سان نكو سوما اسا كابو ديو amma kana kesa yo argite kalole enu arsi harar tulama kesa lenjiso duachindaine garalola arsi te difanno to dondaine amma wanni lalat injiru a gadan jirata turesanira wala birmadum man jirata turesanira halota isa dadabsise umato romo kana dadabsise ايتن ارغيتيتن موتي تاو غداغد يسني موتي تاو سني راي ترتيب ماركم ديم نسنتي اي دوفنا حالو تكنا تكنا غوري جيتا اما لي مي ون مت دي بي ورم ايملا ديم فرنجو تا وانجت اورمون بر سنتي بين جرا سانكيس جيمس بروس كاجر امتوكو اورمون بر سنتي ايتوبيا تنايو قبطو هندنداج قبطو هندنداج itop ema yukabatu haga humna kab haga jabenna kab to kumma kab hik abatu danda jere tindubat mal jere akenne jere sanin me sinitu bisamal jere afanma durwar nunjet sanini Bruce was certain that the Gala would overrun the Ethiopian Christian kingdom jere but he wrote that a smallpox plague changed the course of events the Gala enrolled in the Negus The guard formed military colonies for the king of kings took up amhara feudal system jera kana hallon wonno jere kana inni ka ibsu amaga inni ina michi mala jero kun ethiopia sanuyu qabatu hindandawu garu dukumni wonno kun ille genjirami te finno ka jero mo kene bakka garitti dukuba busaje dama ka finno argite smallpox kwaranjin jero kan kana fi feudal system isan a kristina ka u kanani gardi nugusota abashasan antani tin gardi sani taw sani tin makamu halu ta kana ray to hala kana wanno jedi me kan marra ka un gara aliban debi aliban kuntawun halonni akana kana kuntawun kun abashatta chisikani kristina furatani tingardi sani warane sani kes taunkun oromo dadapsise achirrammo kanit gargaramani akkata isani temaka amma oromon qabatamon kuni kara gobanat raja gobanada chutirra minilikit itu racala gudda katabate tinjede kanno jede tinjede gara oromo gadi ufu kanat Yohannes incalalle katabate tinjede miniliki kananme achira kayiti e boli banakanu galutinu ipsime the role of gobana role in tabat rasdarge faali minilik fa walin you know your history analyze igonu simply we are not narrating the what has happened causes cause one sun fide la lukabna why oromo went from gada system to a class society when ne akrefu lenge sonjede kings within so oromo society akamani flanate when gada is democratic adogadan democratic taejiru malir rakaetin oromon this kingdom of gibes that actual kaban so yola lesingen society could you know that it is growing it is changing a society chufte akun society chufti jijiram oromon len jijiram ademt
The pastoralist Oromo converted into a farming Oromo. La famre fule lengison mentioni god hun kanundino people who are not pastoralist. Whether it is Jima, or it is Goma, or it, whether it is somewhere else, or Wallaga or Central Highland. A Bolivian pastoralist, you get two unamafan glizin bane of Malakata. Hori horse is a buluma, case abahe, a matam nam cotebulate. So nam cotebulata et in jelu. There is a class, one in Ulaluka. Kalaf kabu jira kamo hiyuma natatu humni abiti natatu laf hagas getu kamna jir so yo societin class society yo lalatetin yedu yo chfayu friction injira friction injir mali tok dominant tay ke sa olbahe kahan kan ka nam jalab buluta Mork Kanan is every nation at Dunyagba or Nigeria, nation in Chuftinu, processing internal conflicting one central power in Dalat. A Kanwala Fakai central power in Dalat. Internal conflict is root, contradiction is root, talk that Absisa talk case all bass. That was what was happening in Oromo Kesa when it ala chature yogibe kesa kingdom in ala tetin Oromo walol tkana. It is a process of nation building. Centralized power umufi than the historically guldemuk abdut suni. Oromo waljibbe garbahe ado intaino. It's a power struggle. Power struggle in sumal tati centeri umti. Yosin centeri umtu, centerin chufayu bulchajachu. Wani sente wani ach keset dalate wani gibe kingdom keset dalate competition in turte central power umu even in central shawa the appearance of gobena the appearance of this the jazmaj blah blah copied from amara is to come up as a one power center ita uf. What is the other source of weakness? Ka Oromo yola lesingen. Dalek we have to look to be honest to ourselves. When Oromo la fistokumani, Oromo abandoned his own culture. Abandoned his own culture. Abandoned his own religion. Oromo, both Christianity and Muslim, played a stronger role in weakening Oromo. Oromo that Nabsi Sufi, Christian, Maaf, Islam, Malin, will get a role in the battle. When he Sanira Sijabe Sufama, Islam, let me finish. Sijabe Sumafa, Tumarati Fakena to Kosi, Flachofi, Amba Gibe Kingdom Shanankuni, Islam, Islam, for a tenure no Jeran Kara. Argitete walitru fins argite nagada no mama kanan wono jerani warra islamumma furatini nulo laturani bakalamat dambanitin homa tijet san si jabe sufi shanan nagado tatifi warra mo ada oromo kadurani san qabatanitin in akawr kun awama jursan ak ada dursan in jiratu oromo kristana lentain oromo islam lentain orom duro oromo dursan ditti jiratanitin jeran isanin mo Arfan Oromo ta jeranitin wal lola wal absisa wal lola turanja chu tidebi sanma jabe sufi so one kana ka societies ukes hawas kan kes jijirami duf kana ka christian ta automatically christani alaga isafira obolisa ka christian intain yukan ka islam intain obolesisa ka kristan intain ka islam afi ka kristan intain ormi iswali kristan tae fir you see religiously alliance it umama yo islamu mal altet ngete
all Muslims are brothers. But all brothers are not Muslims in, on the other hand. You are letting it. So can I be division in here. Division in Kuyedalatu. Oromon to Puma in Kabu Aduntain. Historically friction in Sun Jirachukaba. Friction in center it in Uman Sun Jirachukaba. Ado friction in Sun Maturita eh? Worry Shalangibe Sun Chuftich at Chabe. ايه وري سنتري شواكيس جيركون شفتي اتشابهتين سنتري توك جل نوفي it is a state against state تهاجتشو the war against Minelik and the war between Oromo and the northerners state against state تهاجتشو يو state against state واني تاو ذات أبيفي Oromon already contradiction يدو ساجرو resolve it all center it all one in Bulinifi. They were very easy divided one jirufi gargabaye one jirufi gar injifata mufi lafature whereas worry daket because sabab amanti daket amar wali christian they turned their gun and spear against their own brothers in Arsi, in Hararge, in Borana, in Guji. So change kana kanulalu kamnu wa ka society ten kesa kaluf in west also it is like that Oromo why united in ten if was central power in kabatini if exposed the eating victim ita. The other third point kasalalu kabdani Oromo has no outside access outside the income which has got a greater role ado oromon outside access kabate ak amara qwe ka argatu tate ak amara tiyiti argatu tate ak amara arab yokan europa wadin contact ka kabate situation in different ita jechu if they would have had that chance what the white said if god would have not made an oromo blind they would have taken the whole of Africa or what Kajer and Sunni sila dugata hajechu akum ni nami bayini nami sathit ak economic strength is sathit so tokofa internal contradiction in resolved in turn second outside influencing role it abaste third outside contacted abun contributed gore and so these three problems Malfidel, worry expansionist taufer, worry kawe harkakab, worry Farangin, worry in contact kabu, they have the opportunity to overrun Oromo. The issue is not Oromo to kumma dabe adontainu, Oromo system in is a maturity, centralized power kabate, under one leadership, one suntulfachu one that dabef. Karabrat in Halalu, the strongest resistance, for example, against Menelik was in Arsi. The toughest one was in Arsi and Hararge. Yorugala letting it. Why? There is a growing new leadership, and somebody Roba somebody. These are organizers, you know. These are a new leadership where provide you go to Jalkabe. So, where you can add influence you were matured in time, add materially, that means Kawen, you can want in, add. Of incorporation, the enemy advanced. Iya foranan kawelo lani, almost close to Minilik kabufi. Egi jalgani niti sa ge jalto sa rafudatani bojani tin galani. So institution in mature di taura male by nature Oromon waljibeti miti. Scientifically, you are letting in Oromon
they are united people ahgo romo ummata goromo unity qabunjir mali mali organize goru dandan jechun fakkena me arsiya ta afurannu harara afurannu mali fakkasit organize goru dandan well you see these people warikun am harerge arsiyo lalte tinjete they didn't totally abandon ada waratu ada warra ada basani tiyu gadillakif gadam bula granje gadam bula turanje cha barasani yes because islam is a course in a rift for example in rift valley islam is a 50 year thing wangan ken ganni ken takabeta so barminiliksoni majority of arsi gadam bulatur majority of harge akas islamuman injirochu mitbek it didn't take the whole society yet so the gada system has the power to organize war can have strength in defending arsi kesa one system is in badinifi system is totally buqayen badinifi waran organize solchun dandame this is there is nama yo adasarra fudatte adasarra when you deny somebody his heritage you can influence him any way you want it farangin adasayor rafudatte tin adatant irat plantigot wan feten guru anda ulega akule gad wan feten tolfachu dandet gero arsi resiste gorsun adafi qababek gadam gulabek islamuman 101% akama kananiti gadam bulature that's why arsi resistance akasi umu dandef wani hararge resistance akasi umu dandef and gero gababa furatmale the resistance in Borana was also because of gada it's not because of firearms it was only half a year one kashifu datte but that was because of gada kana kanulalu qamnu this is the thing that oromos jijirami oromo kese dufe ke dufe ado oromon matured tainu colonialism in irat advance godu da ka oromo chapse it's not because of the strength of amara or because of the firearms from Britain alone we are not ready as a state in kamlutur central power in kamlutur ak ummatatit motumma minilik lol lemale ak motummatit motumma minilik lol oromon this is where I differ a little bit with Lenjiso okay haye gara lenji lenji so gama ke devya ada ke nanu rafuratur ada ke na ballesun oto roli argitetin amar jaben amara challa donten dina challa donten kuni shora gudda ta ate kajet sanumarat me mai satokko jirami ti lafe mali warse samo lafe arba الله في مسالين جاب ستاجر بيتهو جاب سودد عبد الله في مبرات برافو تو جاب ستاجر رولين اورومون جابسن واما كراك الردوبت برباد ا سيدامني اد جابسمو رولي تي تبا غوبنا فاونني كاسو جلكبيف رولي ارغتي تنجرامتي كنرامي سبيشالي مي بل سي تومانجرامتي شور كايتين هاغا ولغا غوتيا غورنو غروتي ارسي غدرو فوتي رولين سنترالي ارغتي تن كيساتو واي ونو كنار واي كونو غوبنا توكنا نغوري غوبنا غبرما جالا نوغال تشكاجو واسوف نيوان جروفي غراكان مو غوبن ني نو وان غاري نوغوري كاجروفي سنيت لله هندفنا ميرولي نتابته تنجدي كنرت مريد اني املي دو بدي بي بك درا دا بسن ايرديبو برما اورومو كاجابسي غرا دي كم اورومو اناشينيس ديفادي ديتا يو يادتني جتان ان 14th century بر كريستيانيني في سلطاناتي والنوتو كوتانيت الدولة هغرا مدولة وينادي
ماتشان الرادو في طول ما الرادو في غرب ديف ديف مريعته حزب نفسه نيكوني توكم ما كبجتشو توكم ما سنتو ديغامي كنا في أكبر رأي كنا في أنا بكيام ما تي ديف سنة ديف أنا نقصومني على تان كنا نقصومني سو في ولدي أتوراني ولدي كاني وفيو غوسا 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 ولدي كاني ولدي كا ولدي ساتوراني إني سوني دينا إريتا أرومو وتابو لما فا تولما تولماني أكو ما مدوران جلساني جيما وينو جيبن نغوسا ولغان نغوسا غول نغوسا أمار نغوسا نغوسا تاو بربادنا إسا فاورام أرومو توكما أرومو سإرادة دباكو ديبا وفي يو ولي لولان جيشو أم تولما وفي ولول غفتي سا غوسا كان أما هيري أرغتي أماري كان درا اتدولم كان درا چابسام تولما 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 ان چابسام ادرا نك سيرا با فد اتجانا غوساب غوسا ولي بتا توفتا جليم دش غوفتا سافوري ست ميا ما سين دور ست بيسان توفتا افوري قبن جا كايت دور اورومو كون سودا اتشاني وران اتمو اتشاني سودا اتشاني سودا اتشاني حتا ككنت غود نغوسوت كانت تردلات ست مير نغوسون كان هنا غوبان سيدغو ورانا كنا غوبان ميودوتين دين طول ما يوجب ما درغت يا ماري ولا ما ارك ولا ما لي غو تو طول ما وفي ولولا لما فات طول ما لي غوسا غوسا ولي بوسين وري بزاني وجبسني طول ما انت اما دينا ولي استاي وفي لي وجبس نو يا دتني جتني ابيتشو ولي انت انيتني غلان اكا تجبسني ابيتشو ولي انت اني اكا سلالين استجابتان كانان بيت كنين دا كان أمار كانان بول كانان جاجاب سنبول ولدت أما غوصو مكانات ولبو ولبو إساق لهو ألم في دي أمارا كلنا يفتا طب يرو دراتي مالك هوري كيسا غلان قبين كبوران إتن جباتي ناتي دي لما فانما ومجاجابي كان مواتي كما غوران أوفت دي ورانا توفا كبوات كان ورانا توفا وفي والموات موات من اوف كتادي ما عندي يا اكوسنا مو غوباني غاف ولا غادكو غاف قد جيبي فاي ولا غادكو وراني سا افان اورومو دوباتا جنا كوما تما جوتي فتاي غو دورا كوني ارمي اكاسين قبا ورانا اكاسين يا ادنين بيكان اي وراني سان فوني كولا كدراين بانجيراي ورانا أوروبا نتكلم نتكلم القرآن كان هذا تاني ده ميشا القرآن فرنسي إيطالياني بريطاني سرشا نتكلم سرشا كذا نتكلم كان أبانا ده فن القرآن هركا كان أوبشن أبان هركا كن نتكلم نقصهم نكذبني هركا كن نتكلم نقومني هركا كن نوسان هركا كن دورانو دسيسان ودوران ملك هركا نتكلم أباجي فار وان في دومينيكا كرام اللي جوبنا ودون ثاني هكا كنا تعب نقصم ما اسا حاجه جندون هذا كلاني سجل سجل صدومي لما نقصم ما نقص يا ماترو نقص راتي نقصون اكاستا نقصم ما اسا يرا فرتا كاوان دجاز ما تي غبوسا كورا كرا ورا كرا جوبنا دوفي ورا كرا جوبنا دجاز ما تي غبو هنداسي دجاز ما تي تا نقصم ما رافودا ايغا اما كانت اين بودا غافا نغوسون نكوني تمادي هورين جن كيسا غلن هوري دونا ماهوندا غافا غدي غولاني دوريس ابيناني واهوندا نو كنافي دورو ركنيكا اورومو اورومو كاتاتو كوما دابو اورومو تي اورومو تشابس مالي اكجلاني قاوي قبا نما كولانتا دي قاوي قبا تي توكما اسا دابو اساسن وفي ولدو اساسن اسا تشابس كان بيكون نور كان اتينجيو أمار وانتقوا تأمنوا فيه وفيك وبقى أقولي أورومو تقوم ما إسالة به بارينا تقوم قافة به مدولة أبو ديمة سلطانوتا اللي مواته أمار اللي كورا مواته يساونا اللي بيساك أبا قارو أجل ديمة ديمة جارة كورا أكوما دوران جلسا جارة كورا سايتوما جارة كورا سديتي فارا ركيني كورا لاته كانو قصوتا كورا كورومو روم أولي بو كورا لاته تقوم ما جار أنا شينو في الدباتي دي a divided nation is a note of class image a divided could of course nugu sa taw badi nugu sa arga temi nugu santane abouti gada abouti dulati de karani hojja
saba guddunnaani rafi ani beesani fere odontaan gooban okke talemmafa goobanni yoo akkana kennatu maaltu laajama goobani goobana rafi goobanni ne fedaayirifi malikilli rakkel goobanni malikki so milikki goobanni sodaataa turiya maal worri no busa hakkennate kun hunda goobana male milikki ni beenu jedhe in beenu jedhe goobana hundi isaaniitu kana irratti goobana akkuma jedhamu seenaati jira kuma goobani milik maal paarti woyin qopheesse guddaa walgeessa baasaa isa irratti woogani jaani isa irratti kana irratti inni jaani hin beekani isa irratti qoricha waa inni nyaatu goobana irra qoricha godhani akkas hin ture kun waa seenaa irra jiru jaani kanaaf amaara kan godhannu addallee nu kalees addaa kanaaf achi qabuun hin jirru eessaa suni akkasi kun jechuu achi hin booda akkuma jedhe kana haqa wonnaan dhufe hin booda oromoon hin cabee hin cabe jechuu gaafa cabee hin booda akkuma beektanii waa hundaa irraa fudhatamee biyya hundaa irraa fudhatanii lafti qabeenyi hundaa irraa fudhatame garuu akka tuulamaa addunyaa oromiyaa keessa akka tuulamaa miidhan hin jiru kalees addaas maal godhan tuulama akka jirutti ملك فتولا غافا وران ايما ارسي تكن تولا ما وفي لك وران قدا تولا ما لان مواتين دان دورسي دو ما روفي تنان كوورا مكان همنا اوفا ايساني موات ما لان بو داك موات تولا ما مات لا فا ايسا ارا بكسا كاك تولا ما لفا ارا بكا هجيرا بي يسان كيس لا فا ارا كاك بقول ارسينا موات مولودا هامت لفا ارا بكا la fisada fue atira da pasisa tulema rabuka akinyu ka isa kanunda ka beta na gabata roba gutu bigira tutu tema kabuka ikan mdini not isani tifaje damu jala isani de badi randa kalesa adda se bukisaji opidoni le bukisaji temite bogadi dami roba gutu tulema mite kabuka kanabi ofiti ko baka bunu rajida kanunyati walnyati senu kales adda nu kanaafi isii jedhu yoo isitti deebee jedhe akkaataan achirratti dhaabatu eega kun cufne hin booda lolli oromoo dhaabate jechuudha lolli dhaabate jechuudha hin cabee wanti hundaarraa fudhatame oromoo lola dhaabne itti akka facaatu naantiin bara 1927 yaadatanii wallootti mee sanitti dhufna sanitti dhufna leenjisu obbo Liban wanni oromoon ka akkaataan itti cabee akkana eega ta'e eega cabeetiin jedhe kana Itoophiyummaa kana fudhateetumaan jiraate moo eega walabummaa isaa eega birmadummaa isaa dhabe gammachuun fudhateetiin jiraate moo birmadummaa isaa sanittiin deebi'a jedheetiin yaadeen moo socho'aa ture. Okay, bareeda. Issue sun addressing goona. Garbummaa fudhatamu birmadummaa barbaadutti fuuldeeffatee waan jedha itti deebina. But garuu wanni tokko historically wanni nu understand godhu qabdu jira. History of Italy yoo laalteet hin jette, it was a divided nation. Warra afaan tokko dubbatutti until Garibaldiin hagi inni dhufutti unity centralized. Roman Italian state formi godhuun dandeenye wal lolanii and unification eegee laf tokko uumani. Germany was like that under Bismarck. Garaagarummaan hin jiru warri afaan tokko dubbatu. Wanni ta'a Oromoo wal loliitiin, wal dhabiitiin, wal morkiitiin. It is a historical process. Sun fudhachuu danda'u qabna. Yoo wanni akkasii tokko cufayyuu sukkuumi of jala galcheetiin centralized power hin dhaabin nation state hin dhaabatu. It's not only in West. Take for example Qabsoo Baalee. Haa fudhannu. Wasn't there a division? Yoo waaqoo guutuu faan Oromoo jedhaniitiin ka'anii isaa gadaadhii faan maan jedhan Somaalee abboo
Why don't we just history accept as it is, as truth? Aliyeche rifa mantani. Somali abo. Whereas, wako gutu and this group, nu oromo male, nu somali niti yet anitin, yosan rako kes wani, the other guys were being Somali abo, yet anitin, they were enjoying. This history kun hinjira. Wani kun maaf dalat, either Ibrahim, no, Isaac, Hajidadi, blah, blah, group, yokan wako gutu chapsani isan olbahu kabani. Hajidadi tarre. Yeah, you can't chap sanity, walk or go to chap sanity with your bow cabani. You have walk or go to is hand chap sanity with your bow cup. This is a historical process. When ne Westy case at the LN, when the Centenary case at the LN, can. Kun historically to bone it. Garu is a time factor. Time it was not on favor of Ethiopia. Scramble for Africa internationally, Jira. Frangin Africa Koda Chujirti, Minilikilen, all his opponents, Chachavanijiru, Johannes Duejira, Teklegorgis Crumble, Mikhail of Wollo, Submiti Godejira, and so there was no oligade manitin, Chachap Sanitin, one chuf of Jalagal Chumale, when Neafentur. He destroyed Tulema, he destroyed Arsi, he destroyed Walaita, he destroyed Hararge, and everybody came under him. And so, as Ethiopian state formation, impurity soon umufi, Minilik came out as a central power. Yechufedet. Kani, Gafinat Nagafate, Oromon. Birmadumma isa egi dabe egi bijisara fudatani akkanumat taemo birmadumma barbadu ka e jennetin lal kullen it has all got its own spiral growth rakontuni Minute, Tokumoro, when at Gertu Massifacat. Shawakes Abukainan, Gari Nit Bacates, Arsib Bacat, Bale Bacat. Why? You talk man about money fee, Shawakes Akait in a Bale Bacat. Is there a Bafadisati Tachira? When Nin a chip Bacatu than that, phone a chick up, eager chick up. That's why Arsif Bale Kesat are. Descendant war suni heddu agartu. No problem. Kagari amaruf tolchanitin of presenti tolchun dandani, they are acting like that. It's okay. But garu wani tok fabricin, historical fabric fact in jibtu, font foniri fataf arsif bali bakate tulami. Achit galetin, kotetin, Debe sorome war lafa walin wal kitte namata etin jirachu walin dandef war lafa sunitit fonisat kanafa kaste yo garbir maduma debne sinjenne you know egimin likis chapsen boda gabar systemit nalate in particular min likigaf chapsu the first step physical space of the Oromo society for that. Places like Arsi, Hararge, Irubabor, Jimma, Mani when you were good. First they took the land. Arsi became Gabbar. Buji became Gabbar. Hararge became Gabbar. Shoa became Gabbar. Warukun chufti Gabbarita. Nami gabari tau intaide enu boran kof why because the land is unproductive. A thousand bale, the land is unproductive. Warachi hori horses gamoji kejirat male wari kanchufti gabari te. Wari hori horses ulen damaf that an gabaratur.
dhaqani mana naftanyaa dhoqqee dhiituu maanii isaa deelii day-to-day hojjechuu tafe malee wanni kaan hin turtee jechuudha. Oromoon kanaan kontiinuu godhuu hin dandeenye. Libaanitti deebita. Gabbaarummaa callaa odoo hin ta'in itti deebita. Xiqqooma waa itti wanta hojjechuuf, waa itti da'uuf akka hubatamuuf. Waraanni kun, waraanni Habashaa kun gammoo yaa tamboota yoo nama tokko dajjaasmaachi yookaan raas homaama godha lafallee kennaniif bakka bulchusanitti yoo ergani lafallee waraanni isaa irra qubachiisanii lafti kun keetti jedhanii lafallee fudhatanii lafa sanuuyyuu lafa uummata irraa akka fudhatanii ittiin jedhanillee jajjabeessuuf beektaa waraanallee hin kennee. Koloneeffataan yoo si qabatu fiizikaal ispeesii kan kee fudhataa yoo an jedhu lafa sirraa fudhataa jechuudha kiyya lafa fudhataa. Lafaan duuba adoo lafa fudhatee dhaabatee siin jedhe waan tokko mataa sidhiquu jalqaba. Mataa sidhiqee mataa kan kee akka isaatiitti akka amantu si tolcha. Warri ammatan dhufeetiin arsii balleessa ebela akkana godhe ebela akkana godhe ebela wallaggaa duula jenne kun cufti warra kolonel maayindii keessatti uumame. Warri kun arsii dhufee diivaasiteetii godhe Harargee dhaqee diivaasiteetii godhe Wallaggaa dhaqee diivaasiteetii godhe because they have got the colonial mind. Akka warra abbaa garbichaatiitti warra akka koloneeffataatiitti akka yaada waan tolchanii fi hojiin akkasii hojjetame. Hojii kan keessatti Oromoon maal ta'e? Most probably I don't know leenjisoo Rift Valley dhalatee. Yoo inni qaabaas hin beeku when I was in ninth grade yeroo tokko dhukkufadhee Finfinnee dhaqee ture. Qotee bulaan Rift Valley qambara mormatti hidhatee paarlaamaa haga geetti palaasiitti abeet abeet ala sillaasee abeet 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 lafa nuu kennaa hidheetiin iyyatu. That is the first spark of the Oromo struggle. Yoo dhugaa dubbanneetiin jenna. It's not easy. Eegi wanni kun ta'ee booda ka meeccatu lamaan faan cuftinu jalqabani. Ka itituu jalqabani. Ka namni wal mari'achuu jalqabani. Kanami maal taana jechuu jalqabe it is after this Rift Valley peasants demand for land. Meeccatu lamaan it was rudimentary institution Oromoo birmadummaa barbaaduuf walabummaa biyyisaa barbaaduuf. So wanni sababi mana barnoota karaa kiliinik bisaan jedhame malee these are elements within the economy keessaa elementii tan yoo ati wanni gootu educationii nami yoo baratu and then they start questioning. Mootummaan Amaaraa wanni miidhag mootummaan Alisillaasee wanni Taaddasee Birruufaa inni hidheef they are torch bearers. Ibsee fuudhanii waan deemaa dhufaniif ibsee waan harka qabaniif ibseen tuyyoo ballatteetiin Oromoo geettee Oromoon hirriba kaa'u Oromoon hin dammaqa Oromoon mirgisa gaafachuu jalqaba. So passion. That's what happened. Jaarsi kana somebody from Bale dubbiin Oromoo boof nama lixee harkisan hin citti. Gallakkisa nama lixii jedhan. I remember that. Ajaadam Saaddooti. Ajaadam Saaddooti. Thank you. Dubbiin Oromoo boofaa yoo nama lixii yoo harkisan hin citti yoo gallakkisa nama lixii jedhan amma nama lixii jirti. Yoom nama lixuu jalqabdi. Gaafa baaletti waaqa guutuu faan nuun gabbarruu lafteennatti. Irratti jechuu jalqabu. That is a rebel. That is a question. Gaafasii jalqabe. Yoo gaafasii jalqabu
rakkoon tun harargeellee kafarii godhuu jalqabde. Namni hirriba rakkootti hirriba nama kaase rakkoon hirriba nama kaafte namni ammata mirguu fi gaafachuu jalqabe. Namni ammata lafuu fi gaafachuu lafti tun tiyya irra rakkachuu hin qabu jedheetiin loluu du'uu jalqabe. That is what has happened. Baalee keessatti hin yaadadhaa. Ethiopian Air Force was bombing even Galaf loan bombing dhaana ture. Hin yaadadhaa. Galaf loan. Waraanni sun local war in it. It was an international war. The British participated and Israel participated. Technically, Israel training gooti, Inglisi ammo karafi, dildil hojjeta. So that is a participation in war. Kana ka guddate, and then it brought up OLF. Well, we are not lucky. Warri duraan OLF jalqabe in dhumatani. And then a new leadership came. They tried their best. Even though among them, there are bad elements. Tirtirate, arregetert. Ar oromean chuftinu, boba ujirt. Baale boba ujira, arsim boba ujirti, harargen boba ujirti, borani, jin, wallaggan, shawan, elubabor, jim, where, wallon, fwa lafti ibiddi, wala birmaduma barbadisa, ibiddi tinkabatin hinjiru. So, oromon deme, ama, wanduri zaman gadambulu abe ar barbadu jalqabe barbadu disi gonfachu fuyu jaladi ate jiraje chufela aye bolenji so me jalqabde turte afanitti sikute didda injiramti diddar gitete furachu did bulchinsa amario no jette kana koloni kana furachu didda sallala tur ka fakkenna fi 1927 ji rajal qabde turte achumar rajal qabde jal qabiti ka lola taliani bodalle romon western confederation wanno injiramti iyanna galfatan sanifi wan didda kana maray furachu didda sirna kana furachu didda birmaduma san barbaduf wan godani fimmo gochi qabson kunamma liban ille qabsono san godami wan tokko fidde kajeru kana walin qabsi siti meka jata motalle ka gasia simmo 1992 le kadio tanata ille qabson kunun dum tu diddan kun wan fidani fi etine wan damnelle kana walin qabsi siti akuma qabson akadema jirtu umma argisi sumaf jech bari Mali if you want to do it akata kana wanti hasu no fi adda yesa dira kadiru akta kase akuma kadiru ni kana diru kad e sarra kana e sagira kadiru fi ni sadarka de ma dun ne kana ma lalu fi jechu akuma jal kabesani tok odwa tingen ne dura wa e gobana ka eno le banka de sani as professor abbas le barresera Arsingo banan jala ta jira Arsingo ban akka sagar garu finna mi kidu fude ga fate to ya ruwa go ban yo san sa shi to to la manu je chabira gara goddo hin nagin di de ya go ban ka je se tokko ke sa arsi da ku sa ti du sa ku ba ke ni da ke go ban akin be du ya ni arsi da ku hin di de an hin di de milik bata sa ti de ne je kunun dinu te go ban ka je se ya ta di kan ni je to fi ni lama fa kan ni jada ma arsi ke sa an rift bali gunna no rift bali ke sa ti jire na ke na ke sa an ta de na nafta nya ni tur inju inju la ki ga ko ti kana fi rift bali ka ken na me wora nu gusa se wor ki fa ken na me lafti su kana fi la fa nu ken na an wora nu gusa ta male na ni ranjiru ka wora ira jiru la fa garu lafti ka wora nu gusa dil sha shi wor ki le hita na wora sani ken na bi arkite ora nugu saati pura rift bali yo yadatani ayo kemi mali betani bu rift bali ke sa challa lek challa haro hino challa hora challa atite manna nugu saati ti jarami be
mana nugusa palasi ijarani aku mawas ijaran san odo achi da kunugusa do gen gurba isani san do e odo achi gen ne wan lol mo konnen na hakkat e guay mana generala weti ma goreto ma aje sani la achi bada hafe kenni sa itgale mana isani anyway garawon no de bufi amma oromo chabe hamma chabe bod lolat nam ni oromo bakke heddu tulal gollot kura sagali sadde tammi sadde ne sa kura sagali fiddami sadde oromia tit western oromia confederation italiani bar italiani duftasan british league of nation galfatu fi british gafannan british yo sana wonno ni se ofisi ni sa gore ture itegina harkadit british na dabate akimbo de bakke heddu dufe lolli bakke heddu ti deema ture aya inna silasende gollo lola ture na pura sagali afurtan tok arsi riftibali kesa lola ture so arsi kesa gawo go kaw kana abda ko patu abadan indande ars kesa ko patu saftanya upsi sundande wa inna de bo hadi du dabate de bo hasilase pura afurtan baba inna italiani batu sanjecho na kana fi lolli kun deeme oromon deme lolima dalje ka hararetti da kabali rimbali sochi bali arfan kaldo bakke heddu lolade min dabande oromon beka kon oromon do madem odo madem odo madem odo bajecho kuma irratti lolli kununda yota mali fide macatu le mabarakudani sagali fi jahatan sadi kununda macatu le akasabatu koti organu ijare hogana to kubasanjecho isani iskan basa mana barumsa ijaru klinike ijaru kharaba di kharaba su wahedu kanni aka socha ju kanni ratti ijaraman maywan gar baje anin dandani kanar ratti ijaraman jechu macca tula ma for yero durati collective namni wolgae macca tula ma kam macca tula ma mare oromo butu akaju achi arsi kesa ramne macca ma karu ta kunni kuntinu achi isa kesa kanani kol ambarenda to wobin dimbabe to kana mahunda to taijechu bakke heddu wolgeetti godaturame wolgeetti godaturame wolgeetti kana kessa tokko barakudani sagali cham sakudani sagali fi sagajja hatamija ittayatti ta namni kuma tama ibba olitu yaide namni hafni jeda dirre bali yoro duratika oromon yero durat nama isab dubat argu disani wolgani akasabati dubat yero durat arsi kesat ndawin ndandam akajiru yaya amari abashan kan arq akira nama kanani sanda puti qalani wori sanda sofi taku wadu seina irbu mutok islam is kristani wa dutok sabatok irbu gafa seina jitu itayat oromo kontinu dirre oromo yadirunda oromo jo oromo yabutu inafiga ali leobati biga kase kanarangaliti ne lokana boda adangalani kukoka na yoba irbu kana furatani akasabatit adengechu kanagolatani jihaja hambod debani yodo tur jiha jahan bod devani eratura erat arsimakisa kaichala yo kanyanu duran dala dagame ja akawoli genne akantale dabarsan ja motu ma hasillasin fa mundi bal kan organika saba akana ba jani organi wan bende soda gudda rangai yo kunta ugi ka jinan formaji kan bondo argatani akana min han jani dabarsan ja dirre akayundan hafling bay yo kanajo woran akay gitan kajelu yo san karsi bulchature da jalmati sahilu defy sahilu defy ture akay ergamu kanaga dar bigar fifine woran biolisi mar akay erga yo kanisal ergu yani odo go galar dani arsi kaysa farda ibaturba hi atenamni me shahid ate ibatur kalafadis kalafarade hidate kun farda dibatu baba se kun le farda defendi godu ettisa godu fi met tabata tur kan argani yo kun taw argani gal
أكاتشين جين يعني جا بادي تقول عليه أكاتشين جين يعني تابع جا وتر ده هو بار بار سان اللي كاكوسا نين أكيرات إسالية إتبو سودات أباشا مالي في أما والجاتي دوان ده نام نهيل أتبا يا أما ورانو في تسو فردي إبى تربا سام نهيل أتبا كلا فر هيل أتبا غرابرات دريتو سوتش يعني ميتا كرام فمدنو إتسو كرام ده نام ندربين دندو أما كان أمبار دينجات إساني توفتها هذي جات غير سيدي أدنى قال توفتها غير برابا فت يا ماري أباشا خالص الله سيفا توفتها غير برابا فت أنا مالي لا بكان يشوف لا بكان يشوف مالي كان أما شيرة هجتة يا بكسني ما بيسني أجي بكرف فيها ما مو مزمر فا أو جنرال تاد سيبرو هل ما رم جمدا لا أشوف بروميننت كنا ترد دبته يعني بيتا والجاتي لا تورد amma kana cinema en cinema kam kan ja ilatti wonno golani subani mambo mazimri fa hujjati ani mambo kana kasasa kana ani dani manani dani bara barma jahatam yi ko amma jahatam ke jahatam jahake satae baru makana odo gani wonno golani bar turbatami turbat macatu la manchufa yertade biro na musani dani harari darban jiratana kawani hidan kari hidan gari disani man hidati tudu ani yukai dan man hidati tudu atu jena gari man hidati tudu ani gari disani ma mohin fani sa ya tetu kan kunun dinu kalu ani soda ka soda atan sanama da basan cufu de bagi tu kanani da ni sunin cufame da mi kunaga cufame bonna irbun isan da fa godan sun irbun isan itayat wulge oromon kudesu amantinu dotana no hundatu kudesu ni gam isan cuman barakudani turba ta macu fani ma macatu la barakudani turba fi kudani sagali turba ta ni ka okati cu fami turba jahata mi turba ya barakudani sagali turba ne addi billisu ma oromo ijara for the peter wurri kana ijaare keessa wurra mamise sirf jaatu akka go ta bubbaasifa akka baro tumsafa wurra wosa heddu tu saaba kana keessa yaa ndu wosa university fa kana kibakke hunda yufa adda billi summa oromo ijaare wo first time aga tuna ma adu hoji sa keessa de mun hoji billi summa oromo hindolla dola kana de me dola organa di akka san akka bi wuro no shobe ijaare bi namne hunda be hogganni isa woraanni isa dhaamni isa akka oromo calaqqisutti ijaarame oromo guutu calaqqis akka satti akka sabaati akka kakuusaniiti qaquu maccaatu lama godheessaniiti akkas ijaarame bara kudhanii oduu akkas lolaani akka hiree ta'e bara kudhanii sagalii saddeettama seens oduu gara somaalee hojjetti deema hogganni adda bilisummaa oromo akka jirutti chiniggaa irratti odoo waliin ganne asiya tinjen wodiratti hundi isani tu wodiradduman ajjefaman wodingannu didani irbu la mafa iga tolchandechu iga isani ti irbu sun baraba ittaya irata adda iga sun iga naruksi fatyechu yabdukul oromo sadarka kana de megechu amma jijira na chimboda vadori kunama sadarka barakudani sagali fi saddeettamii sagalii oo TPLF oo PDO kana gattee Tigiree wajjin TPLF gattee kakuu Oromoo gantee diina wajjin taate Oromoo irratti ijaaramte. Dhiiga boggaa 27 guutuu dhiiga Oromoo jisseetti. Kakii kana keessa jiraa? Kakuun Oromoo sun kana ta'utti jechuu OPDO. Bara 1998 achirraa dhabdeeti uumaan isaan uumaan qabatani gas bara 1989 yooman bara 1991 biyya seenaa mee miti ree addi bilisu maro dhaabonni hunda diina wajjin taatee dhaabot oromoo hundaa itti duulteeti eettira tigiraa isii taatee oromoo babaas mula keessaa bobba ayefelloo itti duula hunda oromoo cabsanii itti duulte jechuu jirattiintu kakuu oromoo san diigde jechuu OPDO bara san. Ayyee leenjisoo waan gaarii kaafte.
daatota keenya hagammaa ka hordofaa turtan eessaa kaanee as geenye ka jedhu marii obbo Liban Waaqotii fi obbo Leenjisoo Horoo waliin taasifne kutaa tokkoffaadha. Kutaan lammaffaan itti fufaa hagasii bakka jirtan maratti nagayaan jiraadha an ka isin waliin ture bayaan sheekoti.